Olaantummaan seeraa biyyattii keessatti akka kabajamuu fi lammiin hundi gahee irraa eegamu bahuu qabaa jedhan ministirri raayyaa ittisa biyyaa obbo Siraaj Fageessa. Ministirichi haala nageenya biyyattii irratti miidiyaaf ibsa kennan Caalaa Barakaa dabalata oduu kana qindeesseera. Rakkoo tasgabbii dhabuu biyyattii bara 2008 darbe keessa mudateen labsiin yeroo ariifachiisaa labsamee turuunsaa ni yaadatama. Nageenyi biyyattii adeemsan bakka duriitti deebi'ee rakkoo nageenyaa karaa idileetiin to'achuun waan danda'ameef labsichi ka'ee ture jedhan ministeerri raayyaa ittisa biyyaa obbo Siraaj Fageessa. Ji'oottan lamaan darbe keessa rakkoo nageenyaa jabaachaa dhufe hiikuufamoo manni maree nageenya biyyaalessaa naannolee waliin karoora baafachuun hojiitti galame jedhan. Erga karoorri nageenyaa mana maree nageenya biyyaalessaa qindoomina naannolee wajjin hojiirra oolee daandileen sochii bilisaa daangessaa turan fooyya'eera. Hiriirri sababa garaagaraan bahamaa ture harki caalu dhaabbatee jira. Rakkoon dhaabbilee barnoota olaanoo keessa ture tasgabbaa'uun barnoonni itti ufuusaa ibsan. Sababa jeequmsaatiin meeshaaleen waraanaa seeraan ala karaa Asoosaa, Matammaa, Toogoo, Caalee fi Gaambeellan biyya keessa galee 500 itti siquu rasaasa garaagaraa wajjin to'atamu himan. Rakkoo daangaa naannoo Somaalii Itoophiyaa fi Oromiyaa gidduu tasgabbeessuuf humni nageenya naannoo lameenii bahee qaamni nageenya federaalaa qubsiifamuun tasgabbii mul'achuu dubbatan. Ammas iddoo muraasa qaamoleen nageenya naannolee lamaanii akka hin baane dubbatan. Qabeenyi saamamee ture deebi'ee walitti dhufeenyi hawaasa naannolee lameenii fooyya'aa jira. Kun ammoo walitti bu'iinsa uummata kanneeniif ka'umsi caasaa keenya ta'uu mul'isa jedhan obbo Siraaj. Beellada hatame qofa osoo hin taane bakka beellanni dhabametti maallaqa illee baasanii walii kaffalaa jiru. Bishaan boollaas waliin fayyadamuu jalqabaniiru. Midhaan waliif kennaa jiru. Gabaas waliin dhaabachuun eegalamee jira. Kun kan agarsiisu rakkichi kan uume caasaa keenya ta'udha. Daangaan wal qabatee ammas lubbuun lammiilee bakka tokko tokkotti darbaa jira. Iddoo kana bira geenyee tasgabbeessinas jedhan. Rakkoo biyyattiif furmaanni waaraa fala siyaasaatiin kanaaf immoo mootummaa fi dhaabni biyya bulchuu hojjetaa jira. Miidiyaanis faayidaa biyyaaf dursa kennee nageenya uummataaf hojjechuu akka qabu hubachiisan. Nageenyi barbaadamuu fi gaaffin uummataa akka deebi'u olaantummaan seeraa kabajamuun murteessadha waan ta'eef lammiileen hundi olaantummaa seeraaf dhaabbachuu qabdus jedhan. Wanjalanyoochinnaa hukkat faxaariyoch demoo tadabbiqoo indaayamaltu kaazbi indamaayishashagu bamaaman. Yaagaalata yagga balaanati indikabbaru bamaadirga yetichaawwatamu mina ijji kaftanya. Warri rakkoo uume akka hin dhokanne saaxilamaa turan. Maatiin dargaggoota gorsuun koreetti deebisaa ture. Akka mana ma'ee kanaatti uummanni biyyattii hundi nageenyaaf jecha olaantummaa seeraa kabachisu kutannoo qaban cimsanii itti fufuu qabu. Raayyaan ittisa biyyaas ilaalcha uummattummaan olaantummaa seeraa akka kabachiisu dhaaman. Meeshaalee waraanaa seeraan alaa to'achuuf dhiheenyatti seerri akka ba'us dubbatan. Jeequmsa dhaabbilee barnoota olaanoo keessa turee fi warri harka qaban barattoonni rakkoo amalaa fi hanqina dandeettiin yuunivarsiitiiwwan keessa ari'atamanii osoo hin bahin hafan yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa keessaa 980 naannoo Tigraay yuunivarsiitii Adigiraat qofa barattoota 41tu argame. Kun itti fufuun warri badii raawwatan seeratti dhiyaatu jedhan obbo Siraaj. Nageenyi fooyya argame humna nageenyaan qofa osoo hin taane humna hawaasa hundaatiinis jedhan. Qaamni nageenyaa tarkaanfii humnaa olii yoo fudhatte karaa seeraan qulqullaa'a. የጸጥታ አካላቶቻችን በሚሰማሩበት ቦታ በሙሉ የራሳቸው የሆነ መመሪያ አላቸው። ቃሞሌን ነገኛ ኢዶ ቦባኒቲ ቀጀማ መቀቡ ተርካንፊ አከሚ አከፍረተን ፈቲታየራ Maata kanaan irratti wanti raawwatame yoo jiraate qorannaaf karaa banaadha. Sababa tasgabbii dhabuu biyyattii fi lubbuun lammiilee darbee qulqullaa'ee ifataas jiran obbo Siraaj. Hoggansa walitti bu'iinsa naannolee Oromiyaa fi Somaalii Itoophiyaa keessaa harka qaban hordofamaa jiraachuu siman. Caaseffama raayyaa ittisa biyyaa ilaalchisee lakkoofsa saboota biyyattii akka madaalutti gurmaahaa jira. Aangoo olaanaa raayyaa ittisa biyyaa keessatti hojiin hojjetamu qabu akka hafuus himaniiru.